Keeninaan oomisheen biyya naa fayyisee. Cophaa surrii dhugaa qalbiidhaan dhimbifamee waan dagannee yaadachiisuuf yaadame qalama sunnaatiin katabame. Cophaa surrii. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ركو في فرماتا الدنيا تن والتجي قدا في قمتشون دبريدان اتخيص ميفمني أدوين تيروهن دهراري في قدران أكات جراتو في وسط مرتيسان فدي إساني تنقل مانجيتشو هندن ديان أتيس دندم مئاجرو دنياتين بوجي أمتي يرو شفاوك أناني في بلادين هنجراتشو يوفيتي نيان تيتون هويد أمتاتي أفتي yeroo maraahu rakkoo fi furmaanni wal faana imalu seenaa jireenya ilma namaa keessatti addaan afaniin beekan nuti qormaataaf uumamne rakkoon immoo walakkaa qormaataati mee waa'ee qormaataa inshaallah yeroo biraatti deebina ammaaf maalummaa rakkoo wajjin xiinxalla sababa dararaa mudachuutiin dhugaan sammuun namaa irraanfattu hedduudha isaan keessaa tokko rabbuma ni'imaa adda addaa nutti ooleetu rakkoodhaanis nu tuqa lamam rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa ayata quraanaa baay'ee keessatti rakkoo fi balloo waliin qindeessee dubbata fakkeenyaaf inna ma'al usri yusra bakka biraattis sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra ayatoota kanneen irraa wanti nuti hubannu rakkoo fi furmaanni wajjin deemuu isaaniiti kana malees tartiiba rabbiin itti nu ibsa kanarraa wanti hubannu dura dhiphina isaan booda bal'ina jabduu boodaan laaftuu goonaan ja'a nabiin rabbii sallallahu alaihi wasallam rabbiin keenya dhukkuba hundaafuu dawaa akka buuse nu barsiisan kanaafuu rakkoon tee jabaattuu ulfaattuu baay'attuu furmaata wajjin malee sittin dhuftu yaa obboleessoo akkanumaaniif hin dhiphisin jarjartee abdiin muratin addunyaa tanarratti si qofa akka waan hamtuun xuyxetti hin fudhatin musiibaan addatti si filattee sitti buutu hin jirtu dogongorri keenya waan nu qunnameef fala barbaaduu dhiifne yeroo dheertuu hiraariin dabarsina kana malees abbaan waan san fide rabbi tahuu irraanfanna muddamnee yoo olii gaffifiine obsa dhabnee yoo dhiphanne rakkoo hin jirreef saaxilamna daranuu galaana dararaa keessa limna gaaf tokko jahannama wahiitu balloo je'ee sagalee ol fudhatee yaame achumaan cinqiinis rakkoo keessaa as baatee ooy maal jettee jala awwaatte gurbaanis dallanee uff ansi yaamnee maaliif dhufte gaa je'een isiinis barka rumaatuun har'a qaxxaamuraafin awwaadhee jetteen je'an riqichi badhaadhinaa rakkoodha osoo qormaata hin tarkaanfannee waan yaanne harkachuu hin dandeenyu qalbifadhu rabbiin kee akeeka si miidhuuf hin qabu goytaan kee mootii haqaati abbaa rahmataati si rakkisuudhaan gammachuun inni harkatu takkalleen hin jirtu hanga fedhee si badhaases wanti takkalleen duraan irrattu leenjii siif kennuuf je'eeti kan si qormaatuuf akka ati onnattee murannoodhaan fuulduratti tarkaanfattuufi hamtuun kan si mudattuuf maddi jijjiiramaa rakkoo akka ta'e takkaa yaaddee beeytaa sababaan argannoo adda addaa rakkoo akka ta'e hin xiinxallee laata hayyoonni addunyaa tanarratti waa hedduu tolchan ka'umsa kan isaaniif ta'e rakkoo isaan mudatte sammuun teenya gaafa gufuun takka isii qunnamtu akkaan yaaddi akkamittiin duraa baha jettee mala barbaaddi osuma yaadduu furmaata baati waan takka dhabdee waa hedduu harkatti fakkeenyaaf ogeessi fayyaa dhibee waldhaanuuf qoricha sakatta'a akkasuma beektoonni meeshaa teeknooloojii oomishan hayyoonni saayinsii damee adda addaa irratti bobba'an qo'annoo fi qorannoo isaaniitiif jalqabbii kan isaaniif ta'e rakkoo isaan mudatte fakkeenyaaf namni bishaan qabbanaawaadhaan qaama dhiqachuun itti ulfaate tokko mala bishaan itti ooyifatuun barbaada osuma carraaquu meeshaa bishaan itti ooyifatan tolcha namni bishaan qorraa dhuguu barbaade immoo mi'a bishaan ittiin qabbaneeffatan tolfata namni gaalaa fi gaangeen imaluu hifate xayyaaraa fi makiinaa oomisha walumaa galattuu argannoowwan arraantan ittiin fayyadamutti jirru cufaahu rakkootu itti nu geesse alhamdulillaahi rabbil aalamiin hamtuu yoo nu tuyxes rabbuma shakkaruu qabna rakkoonis ni'imaa ta'uu hin dagatina way baasuma gidiraan akkamitti ni'imaadha jettanii nan ajaa'ibina qalbiin na caqasaa isiniifin hima rabbiin keenya subhaana wa ta'aalaa silaa dheebuu uumuu baatee tola bishaanii hin beeynu osoo beelti jiraachuu baattee nyaanni tokkollee nutti hin mi'aawu hubattanii qananiin cuftinuu faallaan bira jiraannaani kan qooda isaanii beeynu rabbiin keenya jiruun akka nu ifachiifneef dhandhamaa fi bifa isii jijjiiree nuun bohaarsa
ifaa dukkana gannaa bona rakkoof bal'ina gaddaaf gammachuu isaan lachuu wal qindeessee nuun qananiise. Har'aaf asuma dhaabna nagayaa fi fayyaan nuuf turaa isiniin jenna. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.